Yooyyaa ashamaa akkam jirtu nagaaf jaalala waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Kun YouTube chaanalii Boonsaa Addisuu Guuteeti. Haaraa yoo taatan Subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa. Viidiyoowwan yeroo yerootti gadhiisnus dafnee akka isin ga'aniif mallattoo beelii banaa gochuu hin dagatinaa. Du'anii argaman. Mudannoo dhugaa waldaa kiristaanaa tokko mudatee isiniif qoonnaa haga xumuraatti nu dhaggeeffadhaa. Raajummaan barnootaan immoo seexanni sadarrii dhoksaan Afrikaa Kibbaa Gaana Naajeeriyaa fi Boostwaanaatti raajota sobduu leenjifatee nurratti tufaa turte. Amma karaa Senior False Prophet Henook Girmaa ilmaan isaa 427 leenjisee Itoophiyaatti bobbaasee jira. Waboon ga'umsa olaanaa irra akka jiru ajajoonni waraanichaa olaanoon himanii jiru. Waggaa 10 dura ture. Waldaa tokkotu konfiraansii qopheeffatee tajaajiltoota bakkeewwan fagoo irraa waammate. Erga waammatee boodas guyyaan sagantaa sun gaafa ga'u tajaajiltoonni sun dhufan. Tajaajiltoonni sunis tokko dhiiraa tokko dubara turte. Egaa akkuma beekamu tajaajiltootaaf waldaan bakka isaan boqotan qopheessitee fi mana siree qabdiif jechuudha. Maal ree egaa jarra kana lamaaniif siree qofaatti fuudhanii irbaata galgala nyaachisanii waan isaan dhugan kennanii fi ganama dhufnee isin fuunaa boqodhaa jedhanii biraa galan. Egaa akka beekamutti tajaajiltoonni gaafa waamaman kadhannaadhaan dabarsu miti ree. Garuu waan hin yaadamne tokkotu ta'e. Innis jaarsoliin waldaa ganama deebi'anii gaafa dhufan tajaajiltoonni sun mana isaanii hin banne cufaa ture. Sana booda gaafa mana rurrukutan homtuu dhaga'uu dide. Sana booda jaarsoliin waldaas dhiphoo guddaa keessa seenanii abbaa hoteelaa fi poolisii waamanii manni siree sun akka cabu godhan. Jalqaba mana siree kan tajaajiltuu ishee dubaraa sana cabsan. Gaafa cabsan namnuu keessa hin jiru. Sana booda kan isa dhiiraa cabsan. Gaafa isaan cabsan waan hin yaadamne ijaan arguu fi amanuuf ulfaatu ta'e. Kunis jarri lamaanuu otoo waliin ciisanii argan. Sana booda gaafatti siqan jarra lameen keessa lubbuun hin jiru. Jarri lameenuu utuu wajjin ejjanii du'anii argaman. Baay'ee waan hamaadha. Yaada ani dubbachuu fedhee Waaqayyo mana isaarra jira. Ni dheekkama. Gowwaa isinitti hin fakkaatin. Baay'ee waan lallabdaniif raajjaniif faarfattaniif kan kana fakkaatan waan Waaqayyo garaa bartan isinitti hin fakkaatin. Libsuu ijaatti ija baafata. Inni waa'ee bakka aarsaa isaaf hin callisu. Adaraa hundi keenya salphina gadhee akka hin salphanneef of haa eeggannu. Raajummaan barnootaan immoo seexanni sadarrii dhoksaan Afrikaa Kibbaa Gaana Naajeeriyaa fi Boostwaanaatti raajota sobduu leenjifatee nurratti tufaa turte. Amma karaa Senior False Prophet Henook Girmaa ilmaan isaa 427 leenjisee Itoophiyaatti bobbaasee jira. Raajummaan kennaadha malee baratanii kan ittiin eebbifaman miti. Namni du'aa ture waa arga jechuun kana. Egaan namni Senior False Prophet Henook Girmaa jedhamu kun raajota 427 leenjisee raajii godheeraa jechuudhaan sooshaal miidiyaa irratti ergaa dabarsuun isaa gidduu kanaa haasaa dubbii ta'ee jira. Kun dubbii macaafa qulqulluutiin mormu, dubbii waldaa kiristaanaatiif waldoota sirna barumsa wardoota kiristaanaatiin faalleessu ta'uun isaas beekamee jira. Amantoonni duukaa buutuu Kiristoos ta'an barsiisota sobduu akkasiirraa of eeguu akka danda'aniif macaafni qulqulluun wabii waan nuu ta'uuf Kiristoositti qabamnee jiraachuun akka nuuf ta'u akkasumas waldaa kiristaanaa sirrii filannee iddoo sirrii deemuu akka qabaannu dhaamsa keenya. Barri kun bara dhumaa waan ta'eef barsiisota sobduu, raajota sobduu fi amantoota sobduu irraa of eeguun akka nuuf malu ni akeekkachiisna. Gaaf tokko hundi isaa darbeeyyuu Yesuus Kiristoosiin arguuf jirra. Inni immoo dhiyootti ni dhufaa. Ameen. Maaraanaataa. Godina Wallagga Lixaa magaalaa Qilxuu Kaarraatti waraanni mootummaa dargaggoota lubbuun jiran boollatti naqee dararaa hamaa irratti raawwachuun dhaga'ame. Suurri dargaggoota kanaa bal'inaan marsaalee hawaasaa irra naanna'aa jiru. Dargaggoonni 5 harki isaanii duubatti hidhamee gariin iji haguugamee
Boolla dhiphoo keessatti haala suukkanneessaan wayita dararaman ni mul'isa. Dhalattoota naannoo fi namoota dhimmicha keessa beekan irraa akka odeeffannetti gochi suukkanneessaan kun mooraa waraana mootummaa magaalaa Qilxukaa irratti argamu keessatti raawwatame. Dargaggoonni kunneen boolla qotadhaa jedhamuun erga qotanii booda harki duubatti hidhamee boolla keessatti gatamuun boollicha keessaa akka hin baane ittifamuun halkaniif guyyaa roobaaf aduun dararamaa turuu ni himu. Dargaggoonni kun yeroo ammaa lubbuun jiraachuuf jiraachuu dhabuun isaanii hin mirkanoofne jedhu maddeen. Sababni gochi suukkanneessaan kun irratti raawwatameef ammoo waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdu isintu odeeffannoo dabarsaaf sababa jedhuun akka ta'e keessa beektoonni ibsanii jiru. Dargaggoota bifa kanaan dararamanii cinaatti isaan mukatti fannifaman bifa garaagaraan rashanaman danuudha. Haalli Qilxukaa irraa keessaa mul'atu akkaan hammaataa fi yaaddessaadha jedhu jiraataan magaalichaa keessa jiraatan. Waboon kutaalee Oromiyaa maratti wal hubannaan socho'aa akka jiru himamee jira. Waraanicha qoqqooduuf shirri xaxamaa tures tokkumaa waraanichaan fashalaa'uu himanii jiru. Kana kan jedhan ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa, itti aanaa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Gammachuu Abbooyyee fi ajajaa waraanaa bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa Sanyii Nagaasaati. Ajajoonni kunneen dogoggorri wal hubannaa kallattii adda addaa uumamee turuun ni himama. Marii guyyaa 5f walitti fufiinsaan gaggeessaniin rakkoolee wal hubannaa ture furuus himanii jiru. Marii wal hubannaa taasifame irratti wareegama barbaachisaa kaffaluun waraanichi iddoo har'a jiru kana ga'ee jedhan. Ajajaan olaanaa Abaaboo Waboo Marroo Dirribaa waa'ee waraana bilisummaa Oromoo qaama biraa gaafachuun hafee qaamonni nu gaafachuu fedhan kallattumaan nu gaafatu, kun immoo bu'aa hojii dippiloomaasii hojjetameetii jedhan. Sababa uummanni nun hubanneef dhuma bara 2018 keessattuu waggoota lamaan bara 2019 fi 2020 waboon qobaasaa dhaabbachuu hanga jedhamutti aarsaa ulfaataa kaffaluun kaayyoo isaa tiksee kan jedhan ammoo itti aanaa ajajaa olaanaa waboo Gammachuu Abboyyeeti. Ajajaan waraanaa bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa Sanyii Nagaasaa gama isaaniitiin waboon Finfinnee karra 5 marsee lolaa jira. Kun immoo lafee osoo hin taane kaayyoo isaatti cichuun jabinaan waan loleefii jedhan. Qabsoon kana booda hin barbaachisu yaada jedhu uummanni qabaachuun waggoonni lamaan darban sun waboof qormaata ulfaataa ta'uu himu. Gaaffiin Oromoon teessoo aangoo Oromoof kennuun waan deebi'e fakkaatee burjaajii fi harcaatii hedduu uummataa fi waboo gidduutti uumuus murannoo waboon hojjeteen uummata dammaqsuun of faana hiriirsuun injifannoodha jechuun bu'aa bahii waggoota 5 darbanii yaadachiisu. Dhukaasni hojii waraanaa isa salphaadha kan jedhan ajajoonni kunneen garuu walolli waan ulfaataa hubannoof ga'umsa yoo itti hin qabaanne keessa darbuun salphaa akka hin taane himu. Waboo balleessuuf waan hin yaalamne hin turre kan jedhan hooggantoonni olaanoo waboo keessoo waraanichaattis hokkara uumuun diiguuf tattaafatamaa turuu fi humna qaban fayyadamanii irra aanuu himu. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ulfaataadha jedhamu murannoo fi kutannoon keessa darbuun amma sadarkaa amansiisaa jiras jedhanii jiru. Sadarkaa kanarra ga'uuf qormaata hedduu dabarsuu fi walii isaanii gidduuttis rakkoo wal hubannaa dhabuun uumamuu ibsan. Yeroo wal hubannaan dhibu kanatti hedduminaan qawwee caalaa diinni keessoo keetti fayyadamee si diiga waan ta'eef waboo afaan tokko dubbachuu akka qabus akeekanii jiru. Turtii marii guyyoota 5 keessatti qaamoleen rakkoo uumuuf deeman eessa seenan kallattii kamiin dhufan kan jedhu adda baafannee kallattii keenya irra jedhan qondaalonni kunneen. Kaleessarra barachuun rakkoo har'a furuun boriif akeeknee kallattii kaawwachuun injifannoo guddaadha jedhan. Uummanni Oromoo biyya alaa fi keessa jiraatus waan danda'een qooda isaa akka baatu dabalanii dhaamanii jiru. Waboon seera naamusa ittiin wal gaafatu waan qabuuf dhimmi keessoo waraanichaa waraanuma keessatti qoratamee qulqullaa'uun dhumachuu akka qabu beekuun waboo erbuu waliin qabu gidduutti garaagarummaa uumuuf wantoota adda addaa facaasuun sirrii akka hin taane akeekanii jiru. Uummata Oromoo
osoo hin nuffin isaan deeggaruu bira darbuun isa faana hiriiree lolee fi kabaja guddaa qabaachuus ibsanii jiru.